Jaldeeysa tahaa jenneen. Falammaa nuhuu falammaa ataw hogguudha mataa jabaatan an maa nuhuu anuhu waan irraa dhoorkamanirraa mataa jabaatan qulnaa lahum ni jenneen kuunuu tahaa jenneen qiradatan jaldeessa tahaa jenneen khaasi'iinaa haala hongoo taatanii jaldeessa tahaa haala hongoo taatanii niya akkasi jarri san jaldeessaa karkaroo ta'e warri manguddoon karkaroo taate. Manguddoon karkaroo taatee dargaggoon jaldeessa taate. Warri silaa badii dalage san. Akkasitti guyyaa 3 booda ni fixe ammaas Rabbiin jaldeessumaa fi karkaroo sanuu. Maaliif? Booda wal horan kaa. Booda wal horan. Jaldeessa godhee dargaggoo isaanii jaldeessa godhee manguddoo isaanii karkarroo godhe jechuudha. Guyyaa 3 booda deebi'ee fixe. Maaliif akka waliin horreef jecha. Jaldeessa duraanuu waan jiru jecha magaalaa karkarroonis waan jirtu jecha akkasi fixee jaan. Ibnu Abbaas akki jee badiin jarri kun itti halaakame nu keessa ni jirtii jee nutii kun amma dalagu jirraa jee. Jaldeessaa fi kakarroo nu godhaan jechuu shakkii qabaa jee. Akkasitti Rabbiin warra badii dalage san ni dhawe, warra badii irraa dhoorke san najaa baase, warra cal je'e san cal irraa je'e. Cal irraa je'e. Kas ja'an. Garuu immoo Abdallaa ibn Abbaas ni dhawamanii jee wanni taanii jee dubbii isaanii suutaan laalaa wanni calirraa jee isaan tasaanii naa dhiisa anaa beekaa jechuudha jee yoo ni dhawamanii yaa warruma dhawame jechuun dhawamanii namni badii arkee callise jaalateeti dhawame jennaan akkasi darassichi san hin tahu maal balleessanii dhawamaniya isaan kun badiin qabani ifiifis hin dalayne Rabbiin irraa callisuun san warra najaa baasee wajjin najaa baasee akkasitti haa fassarru jee Abdallallee gama ifii deebisee darassichi san akkasii Abdallalleen badhaasa kanneefi jechuudha. Akkasi. Yahudaa jechuun abnaa'ul obboleeyyan eenyuti beektaa? Obboleeyyan karkarrootii fi obboleeyyan jaldeessaati. Jarri amma jiru san. Way beektanii isa? Kunoona obboleeyyan isaanii. Jaldeessifaan obboleeyyan isaaniiti jechuudha. Karkarroon. Akhwaanul qirdata wal khanaaziir jedhaniin. Obboleeyyan karkarrootii fi obboleeyyan jaldeessaati jedhan. وإذ تأذن ربك dubbadhu yaa Muhammad wayta Rabbiin kee in agarree beeksisa godhe layab'asanna alayhim akka isaan irratti kaasu beeksisa godhe akka isaan irratti kaasu Yahudii tana akka irra kaasu ummata Yahudaa kana irratti akka kaasu ilaa yoomil qiyaama hanga qiyaamaan dhaabbattutti man yasuumuhum nama isaan qixaaxu suu'al azaab qixaaxa jabaa qixaaxa hamaa isaan qixaaxu akka irra kaasu Rabbi beeksisa godheya Rabbi labseeya hanga qiyaamaan dhaabbattu nama isaan qixaaxu qixaaxa hamaa isaan qixaaxu akka isaan irra kaasu hanga qiyaamaan dhaabbattu kana Rabbi beeksisa godheya labsee Rabbi. وإذ dubbadhu yaa Muhammad wayta ta'azzana rabbuka Rabbiin kee beeksisa godhe layab'asanna alayhim akka isaan irratti kaasu mata Yahudaa kanarra kaasu beeksisa godhe ilaa yoomil qiyaamati hanga qiyaamaa hanga guyyaa qiyaamaatti isaan irra kaasu man yasuumuhum. Nama isaan qixaaxu, suu'al azaabi, qixaaxa hamaa isaan qixaaxu akka irra kaasu Rabbi beeksisa godheeya. Hoggu takka Bukhtanasar itti kaase. Bukhtanasariin dhukkee irraa kaase jira kana. La tufsidunna fil ardi marratain ayni jiru hin jiru. Wala ta'alunna uluwwan kabiira. Jee akkasitti hoggu lama dhukkee isinirraa kaasan hin jenneen ichitti. Buktanasarii dhukkee irraa kaasee gutakka. Buktanasar jara kana ajjeeseeti hanga danda'u dhabamsiisee Yahudaa tana kaan booji'e, ijoollee fi dhalaa isaanii booji'e jechuudha, qabeenya isaanii booji'e, dhukkee irraa kaase, daaraa godhe ganda isaanii Buktanasariin. Ammaas jallinatti deebi'an. Wali coccoramanii gizee wal horanii xiqqashoo mataa wali qabatanii qoree isaaniitii fi summii isaanii addunyaarra facaasuu hin dhiisan ammas. Ummata ija qaruuraa sana hin beektan isin. Akkasitti ammas Rabbiin nasaaraa sanatti kaase ammas gaaf tokko nasaaraa warra masqalaa kana. Nasaaraan tun dheeyxee dhukkee irraa kaaftee cabsitee ganda isaanii kana diidee gibira cufa irraa fudhatte, gibira akkatti maallaqa irraa fudhatte jechuudha. Nasaaraa tana gabbaranii jiraatan ammas. Akkasitti ammaas gizee xiqqoo mataa walitti qabatanii waa wanni ja'an ammas. Akkasitti ammas Muhammad itti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Muhammad jaziiraa Arabaatirraa isaan yaase. Akhrijul Yahuda min jaziiratil Arab jee. Maaliif ahaddii itti diiganii gumeeq Madiinaa keessa Bani Qaynuqaa, Bani Naziir, hatta nabii ajjeesuu gahan. Kottu ja'anii ganda yaamanii garaa dha unoo qallaa tokko jala taa'a dhakaa irra bororsuudhaaf ajjeesuudhaaf tattaaffii godhan. Ahaddiitti diigan gaafa lola Khandaqa ahaddiitti diigan. Akkasumatti ahaddii meeqatti diigan jechuun Nabii sallallahu alaihi wasallam ajjeesuudhaaf isaan dhakaan isaan ol hin qabin hin jiru. Akkasi booda akhrijul yahuda min jaziiratil arab jee firraa yaase, kee irraa kaase. Akkasi Nabi Muhammad boodaas sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad boodaas namichi Hitler jedhan tokko kee irraa kaase. Hitler jedhanii hanga xiqqaa tokko naamunaaf haa addunyaan laaltu hammeenya jara kanaa jee naamunaaf yoon dhabamsiise, maalummaan isaanii akkas godhee naan ja'ani waan hin dhabamsiiseef kun addunyaan haa laaltu jee naamunaaf xiqqoo lakkisee bara. Akkasi. وإن عدتم عدنا من جنني ولا أكيد قالني إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم يا بني إسرائيل، tola ooltan lubbuu teessaniif tola ooltan. وإن عدتم عدنا، nutis yoo asin badii deebiine tuma jennu, nutis lafa jirra, uleen isinii muramtee jirti hanga qiyaamaa jechuudha. Akkas jechuudha agartee ma. وإذ تأذن ربك، wayta Rabbiin kee beeksisa godhe, dubbadhu yaa Muhammad, ليبعثن عليهم، isaanirratti akka kaasu, akka isaanirratti kaasu, إلى يوم hanga qiyaamaatti, hanga guyyaa qiyaamaatti. Eenyutti kaasa? من يسومهم، nama isaan qixaaxu, سوء العذاب، qixaaxa hamaa. Warra amaanaa Rabbii nyaate manni kun kitaaba liqimcal godhan, amaanaa Rabbii nyaatan, nabiyyi ajjeesan jarri kun, warra amaanaa Rabbii nyaate yeroo namni akka isaanii carraa harkatan jiru, nabiyyummaa isaan keessaa ergamti, kitaabni isaanii bu'a, nyaatan kana cufa nyaatan. Gartee amma Rabbi akkasitti isaan godhe hamaa namaati. Asharru gombisaa samii kana jalatti namni isaan irra sharrii qabu hin jiru. Gombisaa samii kana irra namni isaan haada namaa hidhu hin jiru. Addunyaa sana isaanii kan waxalu jira laata. Kana godhu jira addunyaa sana. من يسومهم، nama isaan qixaaxu isaan irra kaasa hanga qiyaamaatti, سوء العذاب، qixaaxa hamaa. إن ربك، Rabbiin kee, لسريع العقاب، jarjarsaa qixaaxaatiya. Aakhiraanuu sin afatuwa. Aakhiraanuu sin afatu yaa. Yoo ati mujrima taate asumattuu nama si godhee dhukkee sirraa kaasaa yaa. إن ربك، Rabbiin kee, لسريع العقاب، jarjarsaa qixaaxaati. Aakhiraanuu sin eeggatu. Garteemma asumattuu jabaa sirra kaayeetuma hin xilifsi godha. وإنه، akkasumatti Rabbiin ammas, لغفور، araaramaadha yaa. Rahiimuun ka rahmata namaa godhuu ammas nama gama isaa deebi'eef, nama lash je'ee goblaa lafa kaayeef araaramaadha, ammas rahmata godhaadha. Haaya. Waqaxxa'naahum, isaan qoonne, ummata Yahudaa kana isaan qoonne, fil ardi, dachii keessatti isaan qoonnee, umaman murna murnaan dachii keessa isaan qoonnee, dachii irra faca'anii akka jiraatan, bakka takka akka hin teenye, bakka takka biyya akkana qabaanne isaan goonee. Biyya Yahudaa jedhanii hin jirtu, addunyaa kanarra hin jirtu. Maaliif? Yoo bakka takka wali qabnee naman dhiisanii, humna godhatanii mataa wali qabatan naman dhiisanii, dachii tanarra facaafnee jee Rabbiin. Faransaay yoo dhayxee ganda tokko jira, ganda Yahudaa kajaan. Ingiliz yoo dhayxee ganda Yahudaa jira. Jarman yoo dhayxee ganda Yahudaa jira. Kophaa namarraa bahanii aadaa isaanii, nyaatallee nyaatuma isaanii san, uffatallee uffatuma isaanii kadursan, xabiyaa isaanii, aadaa isaanii hanga nama kennaa. Akkasii bara Holandii yoo dhayxe kophaa jiran namarraa. Raashaa yoo dhayxe gandaa Yahudaa jedhanii jira. Kophaa. Maxxananii akka jiraatan. Dhaloota sadaffaa ta'anii akka jiraatan dachii tanarra facaafnee. Maali jennaan, yoo waliif hinnee biyyatti kanneen naman dhiisanii, naman dhiisan. Naman dhiisan yoo dhukkee sirraa qaba. Hangummaan xiqqaan Yahudii wanni Israa'el jiru sun akkam isin godhe moo addunyaa isaanii ashkara kana jira ragii xiqqaan sanu. Akkas jechuudha. Akkana dachii irra qoonnee uummata kana. Biyyan qaban. Biyyan qaban. Maaliif? Maxxananii haa jiraatan. Naannoo adda addaa keessummaawwanii akka jiraatan. Akkas isaan godhe Rabbiin. Maxxananii akka jiraatan. Maaliif? Rabbii itti dalane uummata kana. Biyyan qaban. Hanga amma Yahudaa, hanga amma Israa'el jiru kana Ingilizii fuudhee yeroodhaaf hanga bakka itti arkannu jedhanii nu kaayaa jedhanii, keessummaa tana haa teessu hanga bakka itti arkannu jedhanii bakka itti barbaaduuf achi kaayan. Malee bar biyya hin qabanii bar jiru. Achi kaayan. Biyya maal itti barbaadan? Kanuma maallaqaan achi masruufanii, maallaqaan gabbisanii, warra biyyaarra bar galtee yoo maallaqa qabaatte mana sirraa bitatti, dachii sirraa bitatti, galteen si fudhattii bar. Akkasi galteen biyya fudhattee malee bar biyya hin qabanii, bar hin qaban biyya abadan. Rabbii jaamoo jaaboo. Waqaxxa'naahum, isaan qoonne, fil ardi, dachii tana keessa isaan qoonne, bimii bittim callee facaate isaan goone, uumaman murna murnaan isaan qoonneeya, murna murnaan naannoo cufa keessa ganda isaanii jira. Biyya teenya illee Falaashaa jedhanii jira. Hin beektanii boosin? Dhihoo tana guurratan, nama isaanii cufa biyya cufa keessaa guurratan, koottaa jedhanii guurratan. Akkasi dachii irra isaan facaafneya. Maaliif? Yoo biyya qabaatanii mataa wal naman dhiisaniya. Hogguun akkana isin hin jee, ka amma biyya qabuu ka mataa walitti qabatee hanga xiqqaa kana wanni kana godheef Rabbiin hanga xiqqaa kana bakka takkatti wanni walitti qabeef, booda hanga kana islaamaa dhukkee irraa kaasa. Achitti hin barbaadan. Laa taquumu saa'atu, qiyaamaan hin dhaabbattu, hattaa yuqaatilu almuslimuuna alyahuud. Qiyaamaan hin dhaabbattu hanga muslimni yahudii loluunitti, hanga dhakaan inni jala dhokate siyaamee abokottu, gurbaa yahudii tokko na jala jira jee, dhakaan dhukkee irraa kaasa siin jiru, hanga mukni inni jala dhokate kottu, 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 tokko jira siin jirutti. Hadiisa sahiha Muslimii akkana jedha. Wanni hanga isa walitti qabeef bakka takkatti akka arkamaniif hangisa malee biyya hin qaban isaan, naannoo hin qaban. Maaliif? Yoo biyya qabaatanii mootummaa qabaatan naman dhiisan. Ammaa wangi xiqqaan san addunyaa akka godhe beektanii, addunyaa sana isaanii laaf funyootti dhahee olii godhuuf ammaa jaalattuu jibbituu addunyaan tasaaniiti mallee. Waqaxa'naahum, isaan qoonne, fil ardi, dachii keessa, uumaman murna murnaan isaan qoonneya, murna murnaan isaan qoonne. Dachii Rabbii tana bakka isaan hin jirre hin jiru. Yaman jira, Yaman waan biroo dhiisiti. Gandaa jiran, ganda qoxxobaa qaban, kophaa qoxxobaa yookiin kondominiyeem kasaanii, aadaan isaanii, ablee isaanii, uffata isaanii, afaan isaanii akkas naannoo cufatti manu garteemma. Minhum saalixuuna, isaan keessaas gaariin ni jira yaa. Cufa isaaniitii miti. Isaan keessa gaariin namaa ni jira. Aaya. Waminhum gariin isaanii minhum saalixuuna minhum saalixuuna nagarree isaan keessa gaariin namaatis ni jira. Aaya. Waminhum ammallee isaan keessa duuna zaalika ka gaarii gad jiru jiraaya, ka gaariin tahin gaaroominaa gad, gaaroominaa gad ka gaariin tahin, ka gaariin tahin jiraaya. Wabalawnaahum bilhasanaati, isaan mokkorre, toltuudhaan isaan mokkorre, dhabaa fi dhibdee itti quufaa fi hin agarre sadoodhaan, quufaa fi sadoodhaan, wassayyi'aati, hamtuudhaan isaan mokkorre, dhibdee fi dhabaan, la'allahum yarji'uun, akka gama keenya deebi'aniifiya, akka gama keenya tawbataniif isaan mokkorreeya. Garuu isaan ummata mataa jabaatu yaa mata jabaataniya. Wabalawnaahum bilhasanaati, isaan mokkorree, toltuudhaan isaan mokkorre, quufaa fi hin agarree sadoodhaan isaan mokkorre, wassayyi'aati, hamtuudhaan isaan mokkorree, dhabaa fi dhibdeen, la'allahum yarji'uun, akka gama keenya deebi'aniifiya. Fakhalafa, ni dhufee, min ba'dihim, ummata gaarii san booda, ummata gaarii san booda ni dhufee. Saalihunaa jiran jenne. Fakhalafa, ni dhufe, min ba'dihim, ummata gaarii san boodaan ni dhufe, khalfun, ummata hamaa tokko dhufee, khalfun, ummata hamaa tokko, warisul kitaaba, kitaaba dhaalan, Tooraat dhalaniya, Tooraat dhaalan, warisul kitaaba, kitaaba Tooraat jedhamu dhaalan, yaakuzuuna, ni fudhatan, arada haadha al-adna, meeshaa addunyaa darree tanaati fudhataniya, yaakuzuuna, ni fudhatan, arada, meeshaa, haadha al-adna, addunyaa darree tanaati fudhataniya, malaamaltummaa fudhatan kaa diin Rabbii irraa kishumatti si gurguran, si halaaleysan, maallaqa sirraa fudhatanii, maarreen ta'e hoo deemumaa anaa sirraa haqa garteemma siree irraa hin kufe, hoo umaa deem, mangalan fidi, kut deem, abshir, eda farshoon dhuge, abshir, anaa sirraa sarrazaa, hoo akkas jechuudha. Ya'khudhuuna, ni fudhatan, arada, meeshaa, haadha al-adnaa, addunyaa darree tanaati fudhatan. Wayaquuluuna, ni ja'an, hogguu fudhatan san, malaamaltummaa hogguu fudhatan ni ja'an, sayughfaru lanaa, Rabbii nuuf araaramuuf ta'aaya, nu araaramuuf ta'aaya, rakkanneeti itti haajamne, maallaqa hanga kanaati nuuf araaramuuf ta'aaya. Haaya, hoggu takka ni araarama, marhabbaa. Wa in yaatiihim, yoo isaanit dhufe ammaas, aradun, meeshaan, misluhu, hangas takka itti dhufe, ammaas hanga duraanii fudhatan san hangas takka ammaas yoo itti dhufe, ya'khuzuuhu, ni fudhatanii, ammaas nu araarama jedhanii, ammaas arraas nu araarama jedhanii fudhatan, iftaanis nu araarama jedhanii fudhatan, torbaan akkanuma guyyu nu araarama jedhanii fudhatanii. Tuba Rabbii isaanumaaf dhaabbatee jechuudha. Gartee amma sayughfaru nu araaramaa jedhan, hayyeema Rabba hoggu takka homaa ni araaramaa jennu. Wa in yaatiihim, yoo isaanii dhufe, aradun, meeshaan, misluhu, hanga duraanii san takka ga'u, ka duraanii san ka fakkaatu ka hangas takka yoo itti dhufe, ammaas ya'khuzuuhu, ni fudhatan, ammaas nu araaramaa jedhaniya, ammaas nu araaramaa jedhan. Gartee amma arraas nu araarama jedhan, torbaan dhufus nu araarama, zalaalam isaanamaaf araarama akkas jedhanii fudhatan. Ya'khuzuu, ni fudhatan, nu araarama jedhanii. Alam yu'khaz alayhim, sayaa dhiiroo irraan fuudhamne, miisaaqul kitaab. Ahaddiin kitaaba keessatti irraa hin fuudhamne. Tooraat keessatti ahaddiin irraa hin fuudhamne. Allaa yaquuluu akka hin jenne. Alallaahi Rabbi irratti illal haqa, haqa malee kan jenne. Akka Rabbi irratti haqa malee hin dubbanne. Nuu araaramaan yoomiin je'eeya. Nuu araaramaa Tooraatii je'ee jedhan. Tooraat waan hin ji'in jechuu kana ahaddii irraa hin fuuneen. Ee bar isaan imma nyaatanii inni araarama tana Tooraatii ji'a jedhanii beektee isaan. Tooraat irratti akka haqa hin jenne ahaddii irraa hin fuuneen. Irraa fudhee jira Rabbi haa. Hin kijibinaa jee Tooraat irratti ahaddii irraa fudheemi. Nuu araaramaa Rabbiin Tooraatitu ni araarama je'ee jechuun kun Tooraat kijibsiisu moo kijibsiisu miti? Hee. Alam yu'khadh alayhim irraan fuudhamne miisaaqul kitaab, ahaddiin kitaaba Tooraat jedhamu keessatti irraan fuudhamne, allaa yaquulu akka hin jenne, alallaahi Rabbi irratti akka hin jenne, illa alhaqa, haqa malee, haqa malee akka Rabbi irratti hin jenne, waan Rabbiin hin ji'in hin agarre akka hin faallaa san hin jenne, Rabbi irratti haquma malee kijiba akka hin jenne ahaddiin irraan fuudhamne. Nuu araaramaan tun kijiba moo kijibaa miti? Tuma maa kijibaniyaa? Maa kijiban? Wadarasuu hin muxaalle isaan maa fi waan Tooraat keessa jiru hin muxaalle, qara'uu miti bar, ni muxaalan. Muxaaluu jechuun safaaxaa miti. Eh? Ni muxaa hin muxaalle hiyya. Sirri qaraan jechuu bar, muxaaluu jechuun akka gaarii gad fageessanii beekan jechuu Tooraat. Eh? Wadarasuu hin muxaalle. Maa fiihi waan Tooraat keessa jiru hin muxaalle. Maa akka nama Tooraat hin beeknee godhatan? Waddaaru aakhiratu khayrun, ganda boodaatu irra caalaaya. Addunyaa darree tan, addunyaa gatii hin qabne ta isaan isii jecha aakhiraa gurguratan kan maallaqaan makiinaa bitatanii fooqii fi dachii bitatan kanarra ganda bootaa irra caalaa. Amma isaan diin gurguratan moo hin gurguran? Amantii gurguratan jechuudha. Deebisaa isaanii godhe Rabbiin: waddaarul aakhiratu, ganda boodaatu, khayrun, irra caalaaya, lillaziina yattaquuna, warra Rabbi sodaatuuf yaa, warra Rabbi sodaatuuf ganduma boodaa irra caalaaya. Afalaa yaaqiluun, aqlii hin qabanii? Aqlii hin qabanii. Akka gandi boodaa ganda duraarra caalu aqlii hin qabanii hiya. Akkami diin Rabbii maallaqaan gurguratan? Akkami amantii? Diin Rabbii wanni godhatan. Amantii wanni godhatan. Visa kaardii godhatan. Visa kaardii. Visa kaardii jedhanii waan takka maashina darbitee maallaqa isii gadi hin darbitu. Kitaabaa fi hadiisa maal godhatan? Visa kaardii godhatan. Ka maallaqa itti nyaatan. Visa kaardii jedhanii boo ka maallaqa itti nyaatan tokko hin jiru. Visa kaardii. Diin Rabbii visa kaardii godhatan. Afalaa ta'aqiluun, aqliin qabdanii? Akka gandi aakhiraa ganda duraarra caalu aqliin qabdanii? Akkamitti duuba ganda duraa san irra filattanii? Yaa ilaahi. Yahuda itti abar keenya keessaa Huseen ta'e bar. Yahuda qarata. Achitti hin qareen, kana namarratti hin qareen. Buusi ganda keenyattis. Buusi download godhi, download. Godhi download. Download hajaan hin jiru. Buusi ka ganda keenyaas ka imaamata kanaa maratee dhukkee irraa kaasu jiru, ana jamba ka jeen jenne. Ka xalataan maree namaa kan hin jiru ganda keessa. Ana jamba jee ka nyaatu. Madaba afatee ceekuu namarra nyaatu. Inna Allah ghafurur rahim jee. Ghafurur rahim jaa, ghafurur jechuun beeku. Ghafurur rahim imaamatuma hidhatee malee bar. Laal, kanaas numa baana, keenya kanaas akka nyaatu kanaas numa beekaa. Keenya kana irratti download godhinaa sin jeeti. Buusi achirraa Quraana asiis fidi ganda keenya kana. Warreen harka maratan, bilkitaabi, kitaabatti harka maratan, wa aqaamu salaata, salaata dhaaban, innaa nuti laa nudii'u, hin ergarru, ajra almuslihiina, mindaa warra toltuu dalaguu hin ergarru wuyaa nuti baafadhe maan taane. والذين يمسكون، warreen harka maratan، بالكتاب، kitaabatti harka maratan، وأقاموا الصلاة، salaata dhaaban، innaa nuti لا نضيع، hin ergerru، أجر المصلحين. Mindaa warra waa tolchuu hin ergerruu yaa. Muslihiina jechuun warra waa tolchu. Warra waa tolchu. Dalagaa tolchee bareechee dalagu. Mindaa jara kanaa nuti hin ergerru yaa. Hin ergerru abadan. وإذ نتقنا الجبل فوقه دبدو يا محمد ويتا buqqifnee fawqahum hin agarre, gaara Xuur buqqifne, fawqahum isaan gubbaa finne. Dubbadhu yaa Muhammad, wayta gaara Xuur buqqifnee isaan gubbaa finne, gaara kana isin rajjiisina moo Tawraat ni fudhattan jenneen. Dubbadhu yaa. Humnaan fudhachiisee bara Tawraatuma kana hin beeknu jaanni nuti hin beeknu. Masgida ijaaran ganda keenya tokkotti, asii ganda olii tokkotti, kara carcar kana masgida ijaaranii bara. Yaa masgida abaluu wadalatti haa hidhatu. Yaa nuti masgida Rabbitti ajabnaa, nuti masgidni nu hin barbaachisu. Yaa abaluu yoo fedhe wata abaluuf fidee ijaare masgida qorqoroo sanu wadalatti haa hidhatu, wadala isaatti haa hidhatu. Yaa dhaqanii salaatan akkanaa jira haachuu shari'aa fi jinni hin beeku. Laal, duruma jirti wanni tun. Laal, وإذ نتقنا الجبل, dubbadhu wayta buqqifnee gaara Xur, فوقهم isaan gubbaafin, fudhaa Tawraat jennee, كأنه ظلة akkan agarree duumeysaatti isaan gubbaafne, duumeysaatti ka duumeysaa isaan gubbaafne gaara Xuur kana. وظنوا hubatan, أنه inni gaarri kun, واقع بهم isaanirra qubataa hubatan. Yoo fuudhuu dhaban gaarri kun isaanirra qubataa isaanis hubatan. Hayyee, waan kana yoon fuune nuti gaarri kun numarra jigaa akkam ja'an. Isaanillee beekan qurxii isaanii. Mee dubbadhu waa, mee dubbadhu bar. Jabeenya isaanii siimu jira bar. Hammeenya jira kana, hammeenya jira kana. Namaa miti, Rabbii nu dadhabe jira kana. وإذ نتقنا الجبل wayta gaara Xuur buqqifne, فوقهم gubbaa isaanii finne, Tooraat fuudhaa jenneen, كأنه ظلة akka waan duumeysa fakkaataatti, akka duumeysaatti jechuudha, akka duumeysaatti gaarri kun mataa isaanii gubbaa dhufe gaarri kun. وظنوا hubatan isaanilleen, أنه gaarri kun, واقع بهم isaanirra qubataa hubatan. Yoo fuudhuu baatan gaarri kun irra qubachuullee hubatan. خذوا fuudhaa jenneen, ما آتيناكم waan isinii kannine Tooraat kana fudhaa jenneen, بقوة jabeeffadhaa jenneen. Yaa واذكروا hin agarree yaadadha, ما فيه waan isa keessa jiru, heera halaalii fi haraam isa keessa jiru, heera bulmaataa waan isa keessa jiru kana, heeraa fi seera isa keessa jiru, halaalii fi haraam isa keessa jiru, gorsa isa keessa jiru kana yaadadhaa jenneen. لعلكم تتقون akka Rabbii keessan sodaattaniif jenneeniya. Akkasitti humnaan fudhachiifne. Yaadadhu, himii kana ummata keetiif yaa Muhammad. Ummata shari'aa humnaan fudhachiisan, kitaaba dirqiin funya quriin fudhatan, tola gizee didan. خذوا fudhaa, ما آتيناكم waan isinii kannine Tooraat fudhaa, بقوة jabeeffadhaa, واذكروا yaadadhaa, ما فيه waan isa keessa jiru, halaalii fi haraam, heeraa fi seera isa keessa jiru, gorsa isa keessa jiru yaadadhaa, لعلكم تتقون akka Rabbi sodaattaniif. Yaa wayta jenneen, wayta akkasitti humnaan fudhachiifne san yaadadhu. Yaa وإذ wayta أخذ ربك, dubbadhu yaa Muhammad ammas wayta Rabbiin kee qabe, من بني آدم ilmaan Aadamirraa qabe, من ظهورهم gaafa duuda Aadam jiran irraa qabe, ذريتهم hortee isaaniitirraa qabe, hortee Aadamirraa ahaddii qabe, Rabbiin irraa qabe, وأشهدهم ragaa isaan goosise. Alaa anfusihim, lubbuu isaan irratti ragaa isaan goosise. Alastu birabbikum, an Rabbii keeysanii miti je'e. Qaaluu, ja'an, balaa, ee, ati Rabbii keenya ja'an. Shahidnaa, ragaa baanee jirra. Qaaluu balaa, ee, shahidnaa, ragaa baanee jirra ya wayta ja'an san dubbadhu yaa Muhammad. Rabbiin Aadam uumee ja'an. Duyda Aadam kana akkana haqe ja'an. Rabbi Aadam uumeetii duyda Aadam kana akka haqee hortee ilmaan Aadam cufa harkarra galfatee ja'an. Hortee ilmaan Aadam cufa, waan ilmaan Aadam dhaluu jiraatu harkarra galfatee, alastu birabbikum jeen ja'an. Ani Rabbii keessa? Qaaluu balaa, ee, shahidnaa, ragaa baanee akka ati tokko taate, akka haqaan gabbaramaan ati taate, ati malee akka kabiroon gabbaramne ragaa baanee yaad. Maa jettan? Ruuhi ni jee. Ruuhi ni jee. Ee, ruuxiidhaan, ee, ruuxii walitti qabee aalamal arwaax jedhaniin, aalama ruuxii bichaasan kasin ruuxii waan silaa Aadam dhalu tana duyda Aadam akka haqee ruuxii harkarra galfate Rabbi. Ani Rabbii keessanii miti? Ee, tokkoo, ati haqaan gabbaramaan ati tokkoo jedhanii ragaa ba'an jechuudha. Garteemma kana dubbadhu yaa Muhammad, qaraasisi ummata kee. Wa iz, wayta, akhadha, qabe, rabbuka, Rabbiin kee ahaddii qabe. Ahaddii qabe eenyurraa? Min banii Aadama, ilmaan Aadamirraa. Min zuhurihim, gaafa duyda Aadam jiran. Zuriyatahum, hortee isaaniirraa qabe. Hortee ilmaan Aadam cufa sanirraa ahaddii qabe Rabbiin. Wa ashhadahum, ragaa isaan goosise. Alaa anfusihim, lubbuu isaanii irratti ragaa isaan goosise. Alastu birabbikum, an Rabbii keeysanii miti? Ee, an kophaan gabbaramu? Ee, an Rabbii keeysanii miti? An kophaan abbadamu jeen. Qaaluu jalaan, balaa, ee, ati Rabbii keenya. Shahidnaa, ragaa baana akka ati kophaa kee gabbaramtu, ibaadaan tokko ifamtu ragaa baanaaya wayta je'e san dubbadhu yaa. Qaaluu ja'an, balaa, ee, shahidnaa, ragaa baane lubbuu teenya irratti akka si qofa gabbaru, akka nama birootiif hin bitamnu, suma qofaaf bitamnu lubbuu teenya irra ragaa baaneya. Wanni inni akkanatti ahaddii ammaan isinirraa fuudheef, ganamuma kana wanni inni ahaddii isinirraa fuudheef, osoo aduun hin dhihin, an taquulu, akka hin jenneef, yoomal qiyaamaa, guyyaa qiyaamaa akka hin jenneef, innaa kunnaa, nuti ni taane, an haazaa gaafiliin, Rabbii qofa gabbaramuurraa nuti dagatoo taaneya. Nuti akka ibaadaan Rabbi qofa gabbaramaa kanarraa dagatoodha. Ganda keenya diin hin dhufne, naannoo keenya amantiin hin jirre akkanaan hin jenneefiya. Duraaniin amantii isin keessa kaayyadhe je'ee akkaan ragaa isin godhadhuufiya. Aw taquuluu, akkanaan hin jenneefi, innamaa ashraka aabaa'unaa, abbootii teenyaa shirkii dalage yaa Rabbi, min qablu, nun dura abbaan keenya shirkii dalage, warri keenya nagarree awmaarree fi awmaarree ziyaaruu ture. Wakunnaa, nuti ni taane, zuriyatan, hortee, min ba'dihim, abbootii teenya duubaan dhufe taane. Duuba isaan duubaan dhufnee karaa abbootii teenyaa qabanne, abbootii teenya akkeessine, a'uma abbaan keenya gabbaru san gabbarre, wama abbaan keenya ziyaaru ziyaarre. Isaan duubaa dhufneeti abbaan ilmumaa ilmaan abbuma laallatanii. Duuba afatuhlikunaa, gooytaa keenya nu halaakta, bimaa fa'ala almubxiluuna, waan hin agarree dalageen, mubxiluuna, warri badiidhaan dachii balleesse dalage kanaan nu halaaktaa hiyyattanii akka ragaan irratti hin dhiheeffanneefin arra tawxiida isin qaraasiseeya, arra isin qaraasiseeya, akka baru ragaan irratti hin dhiheeffanneef. Akkas jechuudha. Nam tokko Rabbi irratti Rabbi tawxiidan beeku jee hin qaraane jee Rabbi irra ragaa dhiheeffachuu hin danda'u. Islaamummaan fixratallaahi allatii faxara annaas alayha jechuudha. Islaamummaan ganama Rabbi irra nama uumaa jechuudha. Laa tabdiila li khalqillah. Abbaan fadhee an Rabbin beekuu kajo hin jiru. Rabbi hojii dhalate namni kun islaamummaan dhalate jechuudha. Gartee amma wanni niin hin agarre ammumaanuu ragaa kana isinirraa fuudheef an taquuluu akka naan hin jenneef yoomal qiyaamaa guyyaa qiyaamaa akka hin jenneef innaa kunnaa nuti taanee jirraa yaa goytaa keenya an haazaa toohida kanarraa Rabbiin kophaa gabbaramuu kanarraa gaafiliina dagatoo taanee nuti. Naannoo nuti jirru diin hin jiruu. Naannoon ani itti dhaladhe amantiin hin jirtuu. Duuba ani waan hin beekneen na gaafattaa jettee akka isin ragaa narratti hin dhiheeffanneefi Rabbi nagarratti ragaa narratti hin dhiheeffanne an kanarraa dagataadha kan jennee nam tokko ka Rabbi irraa dagataa hin jiru kaa Rabbi hojii uumamta akkasuma akkasii miti. An taquuluu akkanaan hin jenneef yoomal qiyaama akka an taquuluu akka hin jenneef yoomal qiyaamati guyyaa qiyaamaa akka hin jenneef innaa kunnaa nuti ni taane an haaza kanarraa laa ilaaha illallah jechuu kanarraa garteemi Rabbiin tokko gabbaramuu kanarraa gaafiliina dagatoodha taane. Nagarre dagatoodha warri keenya naannoo keenya diin hin jiru. Ganda kaafira irraa hin dhaladhe gartee waan kanarraa dagatoodha akka naan hin jenneef hiyya akka ragaa natti hin dhiyeeffanneefiin amma ganamaan isin qaraasisee yaa tawxiida kana. Ow taquuluu yoo akka hin jenneef innamaa ashraka bar shirkii dalage aabaa'una abbootii teenyaa min qablu nu dura osoo nuti hin dhalatin abbootiin teenya shirkii daleyde wa kunnaa nuti ni taane zurriyatan hortee min ba'dihim abbootii teenya boodaan dhufee abbootii dhaale warra abbootii isaanii dhaale abbootii teenya shirkii irraa dhaalle jallina irraa dhaalle duba carraa biroon arkanne afatuhlikunaa nu halaaktaa gooytaa keenya bimaa fa'ala waan dalageen mubxiluuna warri badiin dachii balleesse warri badiidhaan dachii balleesse dalage kanaan nu halaaktaahii jettanii akka ragaa narratti hin dhiheeffanneefiin ganamaan isin qaraasise yaa ganamaan isin barsiise yaa sirrumatti hin jiru Rabbi sirri jira islaamummaan bar sibqatallah sibqatallah halluu Rabbiin nama halluu bar waman ahsanu min Allaahi sibqa sayaa dhiiroo ka Rabbi irra nama halluu beeku ni jira yaa si hallee laa ilaaha illallah keessa si hallee si cuuphee laa ilaaha illallaadhaan si uume jechuudha. Ani carraan arkanne an gandi keenya ganda jallaadha haadha abbaa faradaa irraa hin dhaladhe gandi keenya aa'oo ziyaaraa gandi keenya ma jechuu hin dandeessu. Si keessa jirti fixratallaahi allatii faxara annaasa aleehaa jechuudha. Islaamummaan uumaa Rabbiin ganama irra nama uume jechuudha. Laa ilaaha illallaan amma jennu tun jee Aliyyi taraa lammadaa jechuu jirra jeerra. Addunyaa takka dur jenne jee. Amma taraa lamadaa irra deebinee jechuu jirra jee. Ragaan qabdu uzri hin qabu. Nam tokko Rabbiif uzri dhiyeessuu hin danda'u. An sin beeku jee. Ilmi namaa cufti nima beeka. Leeninii fi Maarkoosuu Leeninii fi Maarkoosuu ni beekan. Warri Rabbiin jiru jeesan Maarkoos faan xaasa niidoo nyaataniiti makiinaa bareedduu itti kannanii diidan malee abbaa fadhe Rabbi ni beeka. Ka Rabbi hin beekne hin jiru. Maarkosii fi Leenin Istaaliin warri jaan hin jiru warri Rabbiin hin jiru jiru. Warri diin hin jiru ni beekan callaa nyaatan malee maallaqa malee abbaan fadhe ka Rabbi hin beekne hin jiru. وكذلك نفصل الآيات كنو أكنتي gargar baafnaa aayata keenya akka sharafnee akka calleessinaaya wala'allahum yarji'uun akka hin agarree badii irraa deebi'anii jecha akka gama Rabbii deebi'anii jecha wakazaalika kunu akkatti akka amma agarte kanatti kaa kunu akkanatti nufassilul aayaat aayata keenya gargar baafnaaya calleessinee akka sharafnaaya wala'allahum akka yarji'uun deebi'anii fiya gama Rabbii deebi'anii fiya namni akkana dubbiin ifa taateef gama Rabbii ni deebi'a hin deebi'u yoo gowwaa ta'e malee yoo nama lubbuu isaatiin taphatu yoo ta'e malee akkatti adda babaasee Rabbii jechuudha. Wakazaalika kunu akkanatti nufassilul aayaat aayata keenya gargar baafnaaya addeesinee akkana ifa goonee akkana mul'ifnaaya wala'allahum akka yarji'uuna gama keenya deebi'anii fi ifaa fi bilisaan ragaarra dhaabbatanii akka gama keenya deebi'anii fi kanam tokko isin dirqin. Na baasaa jettee qorqoddee leecalloo tiyya jettee akka deebituuf jechuudha. Watlu alayhim naba alladhi watlu alayhim irra qaree yaa Muhammad nabaa oduu alladhii namticha oduu namticha aateynaahu kannineef aayaatinaa aayata keenya ka qur'aanaa kannineef fansalaka minhaa luqqa'ee keessaa bahe luqqa'ee keessaa bahe akka jawween qolola keessaa luqqaatutti aayata keenya san luqqa'ee keessaa bahe fa'atba'ahu shayxaanu shayxaanni isatti dhaqqabe shayxaanitti dhaqqabe namticha kana hudduu duubaan dhufee itti dhaqqabe shayxaanni fa'atba'ahu shayxaanu shayxaanni itti dhaqqabe fakaana ta'e namtichi kun minal ghaawina warra jallaterraa ta'e. Mee oduu namticha kanaa ummata keetirra qara'ii yaa Muhammad. Sheekha namtichi kun aalima. Aalima namtichi kun. Ala yaa abbaleessa. Sheekha aalima bulbula rabbii kana. Muusaan deem mooticha da'awaa godhi jee mooticha tokkotti erge Muusaan. Sheekh aalima deemiiti da'awaa godhi jee Muusa. Hoggummaa mooticha bira dhaqee mootichi jeen waa lamaan sii kannaa jeen. Maallaqaas hanga feeteen sii kanna aangoo siifin kanna na hojii daleeydaa jee mootummaa guddaa kanarrattiin bakka takka sii muuda aangoon sii kanna maallaqaas siifin kanna waan Muusaan siin jiru kana jalaa caljii jee. Akkasuma achi hafe haa. Da'awa maalti godha? Deem mooticha kana akkana akkana jii itti himin jenneeni. Bira dhaqeetuma mootichatti hojii hafee aangoos fudhatee maallaqa fudhatee aangoo fi maallaqa fudhatee achumaan hafe jechuudha. Sheekummaa hoo? Kalaas sheekummaan hin jirtu kaa. Kitaaba itti qollofe. Watlu alayhim irra qaree yaa Muhammad nabaa oduu alladhii namticha aateynaahu kanineef aayaatina aayata keenya ka qur'aanaa kanineef caalima isa goone san beekaa caalima isa goone aayata kanineefi qur'aana si kannoo jechuun sawaadhaadha eenyuuf kanna rabbiin bar maraxee si kannee bar aateynaahu kanineef qur'aana kanineef aayata keenya kanineef Caalima isa goone. Fansalaka luqqa'e minahaa aayata keenya keessaa luqqa'ee ba'e. Luqqa'ee ba'e. Fa'atba'ahu itti dhaqqabe sheeyxaanu sheeyxaan itti dhaqqabe namticha kana. Itti dhaqqabe jechuun bari hudduu duubaa jechuudha. Si dhaqqaban jechuun fuulduraan nama hudduu duubaan. Namticha kana lafaan dhawate jechuudha bara sheeyxaanni. Itti dhaqqabe jechuun bara dubbii laaftu miti. Fa'atba'ahu itti dhaqqabe. Sheeyxaanu sheeyxaanu itti dhaqqabe. Kana jechuun hudduu duubaan dhufee lafa darbate jechuudha namticha kana. Fakaana ni ta'e duuba namtichi kun. Minal gaawinaa warra jallate irraa tahee. Akkasii aangoo fi diin rabbii maaliif jijjiirate? Aangoo fi maallaqa jijjiirate jechuudha. Namticha maal gorsaa miti? Mooticha maal gorsaa miti? Walumaan ta'anii jallina waliin dalaganii jechuudha mooticha wajjin. Walaw shi'inaa osoo feene la rafa'naahu sadarkaa isaa ol fuuna bihaa ilmii saniin sadarkaa isaa ol fuunaa yaa. Darajaa guddoo kan inaafiyaa beekumsa saniin. Walaw shi'naa osoo feene la rafa'naahu sadarkaa isaa ol fuuna bihaa ilmii saniin beekumsa saniin sadarkaa isaa ol fuunaaya. Walaakinnahu immoo inni akhlada huna ni jallate ilal ardi gama addunyaa jallateeya. Gama addunyaa jallate. Sadarkaa rabbii biraa arkachuu sanirra gamam jallate. Gama addunyaa jallatee. Walaw shi'naa osoo feene la rafa'naahu sadarkaa isaa ol fuuna bihaa ilmii sanii. Walaakinnahu immoo inni akhlada ni jallate. Ila al-ardi gama addunyaa jallate. Wattaba'a ni deeme hawaahu fadhii isaa jala deemee fadhii isaa jala maallaqaa fi aangoo san jala deemee. Famasaluhu fakkiin namticha kanaa darree tahuu keessatti gad aanaa namaa tahuu keessatti gadi galoo namaa tahuu keessatti fakkiin isaa kamasalil kalbii. Akka sareetiya sarumarraa muraadha namtichi kun. Fakkiin isaa bololummaa keessatti, gadigalummaa keessatti akkuma sareetiya. Famasaluhu, fakkiin namticha kanaa bolola keessatti, darree namaa ta'uu keessatti fakkiin isaa kamasalil kalbi, akka sareetiya. In taxmil alayhi, saree yoo ariite, yalhas, ni hariyataaya, aw tatrukahu, yoo lakkiftees sareen yalhas, ni hariyataaya. Sareen wit jettee ariitus numa hariyata, akkasimi dhiistuus numa hariyata. Ni hariyata jedhaniin, ni harijataas ni jedhaniin. Naannoo gargaritti harijataas ni jedhaniin, ni hariyata. Gartee ma in taxmil alayhi, yoo ariite sareen, yalhas, ni hariyataaya, aw tatrukuhu, yoo lakkiftees sareen yalhas, ni hariyataaya. Arraba darbuu sani naannoo wal dhaba. Ni hariyataa, ni harijataas ni jedhaniin. Naannuma kana harijachuus ni jedhaniin, ni hariyataas ni jedhaniin, ni hariyootaas, ni hariyoota. Naannoo wal dhaba afaan Harargee kanaaf. Jiiminis ni jedhan, ni harijataas ni jedhan. Jiimin Hararguma sana ni harijataas ni jedhan, ni hariyootaa, ni hariyataas ni jedhan. Gartee maaliif ni beektaa? Saree fakkeessa. Gadi galoo sareen. Zaalika masalul qawmi allaziina kazzabu, kanaaya fakkii warra agarree kijibsiise, bi'aayatin, aayata keenya kijibsiise, cufti akkuma saree kanaaya. Isa qofa miti, fakkummaan nama aayata keenya kijibsiise cufaa'u akkuma saree kanaaya. Namicha qofa miti, akkuma saree kana jechuudha. Fakkummaan zaalika akkana, akkuma saree kana. Masalu, fakkiin, qawmi alladhiina kazzabuu, ummata kijibsiisee, bi'aayatina, aayata keenya kijibsiise, abbuma fedhee haa ta'u, fakkii warra aayata keenya kijibsiisee akkuma saree kanaaya, akkuma saree kana, akkuma saree kana. Laysa lanaa masalu saw'i je nabi dhaqe je. Nuti Islaamni je fakkiin hamaan nutti hin godhamne je, fakkiin hamaan nuun kennamne je. Laalammaa warra Quraana Rabbii kijibsiise maaliif fakkeesse? Saree fakkeesse, saree fakkeesse jechuudha. Bakka birootti maal jee immoo? Masaluhum ka masalil himaari in tahmil, akkas akka wadala kitaaba baadhatee deemuu jee. Warri wadala fakkeesse achitti. Asitti immoo maal fakkeesse? Saree fakkeesse jechuudha. Sareen bololaadha, bololaadha. Namtichi kun bolola, sareen bololaadha. Waan lafee takka foon yoo harkate irra lafee kopha qoqora kopha. Saree biroo sitti hin dhiisu, bashoo sitti hin dhiisu, waa takka itti hin dhiisu bar. Kopha nyaataa bar, kopha nyaatan agarreesse, kopha nyaatee asiin if gaheeti fixee waan san asuma ciisa, cinaa ciisa ammas. Inni hogguun inni isa cinqite haqqiseeti, haqqisaa sanillee qorqodee biraan deema. Asuma guyyaa guutuu cinaa ciisaa oolee gizee kaan keessa gaccabe haqqisaa san ka'ee nyaata ammas. Bolola moo bolola miti? Bolola jechuudha. Namticha kana wanni saree fakkeesseef bolola qaba jechuudha sareen. Bolola qaba. Sin leenca afaan agarree leenca. Leenci bar akka leencaa arjaan jiru. Ajjeesee tilaa waan ajjeesu kana irraa nyaatee achi dhiisee deema. Korophoon dhuftee nyaata, sareen dhufee nyaata, waraabessi ni nyaata. Cululleen dhuftee waan leenci nyaatu bar kophaa ajjeefate seete. Wanni waan ajjeese mukaan ol baafatu qeerrensaa bar. Qeerrensi kutee muka dheeraa irra geesse gizee nyaatees achi tortorsee nyaata ammas. Akkasii bar. Leenci mootii maaliif godhe Rabbiin? Mangistiidha. Mangistii mootii bineensaa wanni godhameefu waan takkitti ajjeesee biyya guutuu hojii nyaata. Akkasii bara. Hin beektan isin akkas ta'e akkas ta'e. Akkasii bara. Sareen immoo bololaadha. Bashoollee ittiin dhiisu. Saree akka isaatillee ittiin dhiisu. Kopha nyaatee haqqisee waan san haqqisaa asuma taa'ee haqqisaa sanillee nyaata deebi'ee. Gartee ma? Tanaafi dhaalika masalul qoomi alladhiina kazzabuu bi'aayaatina. Kuni fakkii warra aayata keenya kijibsiiseetiya. Abbuma fedhe haa ta'u namticha aalimticha san qofaa miti. Namuma aayata keenya kijibsiise cufaatutu sareedha fakkaata. Faqsusil qasasa odeeysiya seenaa tana odeeysiya Muhammad. La'allahum yatafakkaruun akka gallallaalaniif. Akka gallallaalaniif. Boo maalin nu fakkeesse nuti kan? Nuti saree fakkaanna? Jedhanii akka waan dubbii ta'e ol qabanii qaqqabaniif. Faqsusil qiyasasa odeessii qissaa tan. La'allahum yatafakkaruun akka gallallaalaniif. Sa'a waa hammaatee masalal qoomu masalan qoomu alladhiina fakkii warra kijibsiise bi'aayatina aayata keenya kijibsiise fakkiin isaanii saree ta'uun waa hammaatee hiya fakkiin isaanii saree ta'uun waa hammaatee sa'a waa hammaatee masalan qoomu alladhiina fakkii warra kazzabuu bi'aayatina aayata keenya kijibsiise fakkiin isaanii saree ta'uun waa hammaatee hiya Wa anfusahum kaanuu yazlimuun ammallee warri lubbuu isaanii miidhuu ture kufriidhaan miidhuu ture jallinaan lubbuu isaanii miidhuu ture fakkiin isaanii saree ta'uun waa hammaatee yaa alla waan akkana hamaan agarree yaa saree si fakkeessu rabbi saree waan ajaa'aa sana bineensa ajaa'aa sana. Inna sharra dawaabbi inda Allaahi. Oguta kata kamaal karkarroo dhatti illee ni fakkeeffaman. Akkasii reefu hin dubbanne karkarroo fi yoonnin rabbiin isaa wooma hamatti isaan fakkeessa. Maaliif meeta ruuhii isaanii tanaa qulqulluu miti. Ruuhii xuriidha. Tanaafii oggu takka sareedhaan oggu takka karkarroo dhatti wanni isaan hirkisuuf ruuhii xuriidha. Akkitti xuriidhaa isin himuume? Isin himu sagaraa boobboo irra taa'ee gaazeexaa dubbisa. Akka itti xuriidhaatiin si himaa bira anuu simiin himaa warra. Sagaraa jechuun bakka sammuu itti guddisanii miti warra. Dhorkaadha sagaraa keessa waan dubbisan. Sagaraa keessa laal bakka hafuuratti baafatan malee ajaarra teesse namni ajaarra taa'ee ajaan asii asii seenu sammuun tana ajaarra turtee waa dubbisuun kun turuu siraan fadhu akkasii ajaa tana funyaanii fudhachaa akkami waa bara waa dubbiste dhoorkaa bara warra hogguu sagaraa seenu gaazexaa fudhatee seenu warri yeroo gaazexaa achi irra dubbiste maarree achi irra dubbiste Maarree jenna. Booda sagaraan goggogeewu. Oggunni gaazexaa san dubbise goggogeewu jechuudha. Malaaqaan malee bishaan hin ta'u. Akkas ruuhiin ajooytuun bakkuma ajooytuu barbaaddi. Gartee amma bar rabbi gizee sareedhaa fi hanziiraa hojii walitti tuqu bar isin wanni seetanii bar. Gee jira isaan. Man yahdillaahu kam goota duuba nama rabbiin qaceelche. Fahuwa almuhtadi isaa qaceelaadha. Akkam gootaaya. Qaceelaan kanuma Rabbiin qaceelcheya. Qaceelaan kanuma Rabbi. Man yahdillaahu nama Rabbiin qaceelcheetu nama Rabbiin qaceelche jechuudha. Man yahdillaahu nama Rabbiin qaceelche fahuwa almuhtadi isaa qaceelaadha. Qaceelaan kanuma Rabbiin qaceelcheeya. Gartee amma waman yudilil nama Rabbiin jallichise. Fa'ulaa'ika isaan sun humul khaasiruna isaa hongooniya. Hongoon namaa isaanii. Warri addunyatti iimaana irraa agabee jiraatu. Akhiratti jannata irraa agabee jiraatu. Bara addunyatti iimaanaan jiraachuun ififuu jannataa bara. Hoggu lama agabdee jechuudha. Hongawa. Namni Qur'aanaa fi hadiisaa yoo jiraate addunyaattuu jannata sana seena. Humul khaasiruun isaanii hongoon warri hoggu lama hongaa'e addunyatti iimaana irraa hongawanii aakhira jannata irraa hongawan. Khasaaraa lama jechuudha. Asuma dhaam. Subhaanaka Allahumma. ربنا وبحمدك أستغفرك. أشهد أن لا إله إلا أنت.